شير قدا والربيا براناجي بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. warra finfinneetii fi akkasuma shaggar jiraatan biraan sheer gootanii kan hageessan abdii guddoon qaba. Ergaa gabaabduu yookaan beeksisa gabaabaa sheeyni keenyaa kabajamaaf jaalatamaan kan akka ji'a ramadaanaatti baatiiwwan hedduuf eegaa turre biyya Masrii irraa gara biyyaa deebi'anii umraarra jiraachuun isaanii beekamaadha. Insha Allahu ta'ala boruu booda gara biyyaa gabbuuf deeman magaalaa Finfinnee handhuura Oromiyaa irratti simannaan bareedduun akka isaaniif godhamtu majlisaas ta'ee ulamoonni keenya gurguddaan warri akka sheemiin Uroofaan akkasuma dargaggoonni keenya kan shaggarii fi Finfinnee jiraatan hedduun isaanii sagantaa qabatanii akka jiran qubaan qaba. Isin yoo dhaga'uu baattanii asumaan dhaga'aa isiniin jecha warra afan biraanii sheer gootanii kan hageessan kabajaaf jaalalaan asumaan isin afeeruu barbaada. Warra sagantaa tana dalagaa jiran mashaayikoota keenya, darasoota, dargaggoota keenya akkasumatti daldaltoota keenyaas dabalatee jiraattota magaalaa Finfinneetii fi akkasumatti shaggar jiraataniin guddaa galatoomaa jechaanii warroota sagantaa tana isaanii wajjin miidheessuu qaban khayaanni kuyyokaahuu sagantaan tun biran ga'een biraan sheer gootanii kan hageessan kabajaaf jaalalaaniin isin gaafadha. Nama fi wal mul'isa waliis boonsa, nama fi wal guddisa, nama ifiitu waliis kuffisa. Nama wal kuffisu osoo hin taane nama wal mul'isu, nama wal guddisu taanee argamuudhaaf guyyaan nuti wal mul'ifnu waliis guddifnu guyyaa kanaa kana jechuu barbaadeeti. Caalimni keenya guddaan ilmii wajjin biyyaa bahee ture. Ka ilmiin sababaanni biyyaa bahuutii wajjin biyyaa baatee turte kaarra deebi'uudhaan ilmiin isaa wajjin biyya nu deebi'aa jirtu Sheekh Muhammad Tawfiq simannaa isaanii bareechinee biyyaa akkamittiin galee akka jaan osoo hin taane biyyumaan itti galuu qabuttiin galee bagaan galee akka isaan jaan godhuudhaaf guyyaan nuti kas goonu iftaanii jechuu qiyya. Itti fufee iftaan ta'an immaas akkasumatti inshaallah. Guyyaa sabtiidha ganama sa'a takkatti gara aayipoortii yookaahu aayipoortii intarnaashinaal booleetti yookaahu kagabbuunu ta'a yoo rabbiin fedhe achirratti sheekonni keenya dargaggoonni keenyaa fi daldaltoonni jiraattonni hawaasa keenya kan magaalaa Finfinnee jiraatanii akkasumas warreen gara shaggar jiraatan guutumaa guututti miilaa fardaan baatanii simannaa sheeka keenyaa akka nu bareechuu qabdan asii magaalaa Madiinatul Munawwaraa irraa dhaamsa keenya isin biraan geechuu barbaanna. Sheeyni keenya Sheey Jamal Aliyyifaan guyyaa kana baatanii simachuu akka qabdan akka beeysaattis ta'e lallaba isaanii roga hundaan isin biraan ga'anii jiran nulleen asumaan irra deebinee ergaa isaanii san gajjabeessuudhaaf sheekota keenya bahaa nuu simadhaa isiniin jenna. Obboleeyyan warri jirtan kun sheer godhaa baarakallaahu fiikum. Ganama borujummaa salaannee yoo rabbiin fedhe gama galgalaa gara riyaadichini gara jiddaachini deebina jiddarraa halkan gama bariisaatti kan fe'annu ta'a sa'a 10 jechuudha. Sa'a takkaa fi wayitti sa'a takkaa fi daqiiqaa 10 gabbuuna Finfinneetti meeshaa guurrachuu fi wantoota takkaaf bakka kaargoollee yoo turru taate sa'a 2 cinaa yookaan gara sa'a 3tti gabbaana achi duratti wal geessanii simannaa bareedduu sheeka keenyaaf godhuudhaaf qophiin nu eeydanii akka nuu simattan kabajaaf jaalalaan dhaamsa keenya isin biraan ga'uu barbaanna. Guddaa galatoomaa isiniin jechaa guyyaa sabtii handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee irratti akkuma simatamanii ichi oolanii bulaniin ganama alhada ammas gara magaalaa Dirree Dhawaa kagabbuun ta'a inshaallahu ta'ala. Walumaanuu kagabbuu nu ta'a magaalaa Dirree Dhawaa irratti illee simannaan bareedduun akka godhamtuuf abdiin qaba. Hooggantoonni mootummaa, hooggantoonni majlisaa, hawaasni keenya jiraattonni magaalaa Dirree Dhawaa achirra baatanii simannaa bareedduu kan nu gootaniif abdii bareedduu qabna, abdii guutuu isinirraa qabna. Achirraatti fufuudhaan warri magaalaa Laangee, magaalaan Qarsaa, magaalaa Watar akkasumas naannoo inni keenya qullubbii dabalatee dhangaggoo fi magaalota naannoo keenyaa maayasiitii illee dabalatee akkasuma calanqoo qullubbii dabalatee makiinonni asirraa gabbu'anii akka ajaa'ibaa simannaa sheekaatiif labbaa galanii kachin nu eegan ta'a akkuma gabbuunee yoo rabbiin keenya fedhe hanga tokko magaalaa Dirree Dhawaa irratti simannaan eega godhamteef booda walumaanuu gara Laangee kan qaceellu ta'a inshaallah. Magaalaa Laangee irratti hawaasni keenya kan baadiyyaa magaalota sadeen qabnu dabalatee magaalota ollaa keenyaatti de'ee simannaa bareedduu sheeka keenyaaf achirra kan godhan ta'a. Hawaasni keenya hawaasni magaalaa Laangee keessummaan irra dhufuudhaaf jiraattu kasheenilleen itti dhufuuf jiraatu mudhii hidhattanii jabaachuu akka qabdan wal jabeessitanii jabaattanii dargaggoonni keenya manguddoon teenya haawwan keenya shamarran keenya hundummaan keessanuu jajjabaachuu akka qabdan keessummaa isinit dhufaa jira sagantaa guddoo tanaatu isinirratti gaggeeffamuudhaaf deema
hooggantoonni aanaa keenyaa, hooggantoonni magaalaa teenyaa, akkasumatti hooggantoonni zooniilee laangee akkuma walii galaattu akkuma walitti dhaamannee jirru sanitti inshaallahu ta'ala simannaa sheeka keenyaa ni bareechitan jennee abdii guddoo isinirraa qabna. Eega nuti isin biraa deemna irraa kaasee hanga ammaa mana galtaniin beeytan hooggantoonni araddaalee garaagaraa hoogganaa jirtan, hooggansi magaalaa irra jirtan, hooggansi aanaa roga hundaanuu sagantaa tana miidhaysuudhaaf shoora ajaa'ibaa taphachaa jirtan, qooda keessan baachaa jirtan, bakka itti isin yaadaa turre olitti isin harkaadhaa jirra. Fuulduratti illee nu jabaachuu qabdan kabajaaf jaallaan isin gaafanna. Yoo rabbiin keenya fedhe inshaallahu ta'ala alhada wal harkaan teenya magaalaa laangee irrattaati. San dura immoo magaalaa Finfinnee irratti yookaan handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee irratti guyyaalleen guyyaa irreechaati jaan akka biyya teenyaatti amriin irreechaalleen jajjabaachaa deemu jirti. Haa ta'u akkuma dandeenye rabbi sodaatan waan ta'eef jiraattonni magaalaa Finfinneetii fi shaggar jiraattan hawaasni keenya bakka tana jirtan guyyaan isin obboleessa keessan aalima keessan ilmii biyya galaa jirtu guyyaan isin itti qeebaltan itti simattan guyyaan isin itti mul'attan guyyaa kana inshaallahu ta'ala nurraa haftan jennee shakkii takka illee isin irraan qabnu ni jirtan jiraachuu keessan beeyna hin jirtan jennee isin hin shakkinu. Kanaaf jireenya keessan mirkaneeffachuuf isinillee jabaattanii guyyaan itti jireenya keessan mirkaneeffattan guyyaa kanaa kana jechuu kiyya. Ulamaa'onni keenya barattoonni diin akkasuma dargaggoonni keenya manguddoon teenya daldalaan keenya hundummaan nama keenyaatu sagantaan tun isa gammachiiftu guyyaa kana sagantaa tanarratti hirmaattanii boolennoo eeydanii simannaa bareedduu aalima keenyaaf sheeka keenyaaf akka nu gootan abdii guddoo isin irraa qabna. Kana gaafa isiniin jennu sheeka simadhaa jechuu miti ilmii sheeka isii jirtu san simattan ilmii sheeyni deemuun san simattan jechuu kiyya. Simannaa kaleeysa ansaaronni ergamaa keenyaa fi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi saabota isaaniitiif gaafa isaan makka irraa akkaa fi bakka dhabanii garana godaanan godhaniif san isinilleen sheekaa nuu gootan jechuu kiyya. Ilmii simachuun diin simachuun nama simachuu miti waan nama san keessa jiru simachuudha. Sheeyni irra yoo beekumsa akkanaa qabaachuu baate nama biyyaaf faayidaa qabu akkanaa yoo ta'uu baate nama jabaa fi nama ta'e akkanaa kana yoo ta'uu baate simannaan dilas godhaaf jennee isin jinqinuu fi isinilleen gootaniif tarii hin jirtu ta'a. Alaa kulli haal ummanni keenya ummata kabajaati ummata jaalalaati nama ilmii qabuu miti nama darree tokkoofuu simannaan isin gootan simannaa bareedduudha. Nama biraatiifuu simannaa godhu nama guddaa akkanaa kanaaf aalima akkanaa kanaaf simannaan isaan godhan taakka akka taate wal naman gaafachiisu jechuu kiyya. Kanaaf wanni isiniin jennu jabaattanii guyyaa san ganamaan bariidhaan baatanii inshaallahu ta'ala boolee intarnaashinaal aayipoortii magaalaa Finfinneetti kan eeydan guyyaa sabtii ganamaan isinit dhaammanna. Sheekonni keenya warri akka Shee Amin biroo akkasumatti majlisni Oromiyaa majlisni federaalaa illee yoo rabbi laaffiseef nama hedduutu irratti hirmaata. Jiraattonni magaalaa Finfinnee akkuma jenne warri gara shaggar jiran hundummaan isaaniitu sagantaa tanarra ni hirmaatan jennee abdii guddoo irraa qabna. Qophii jabduu irra akka jirtanis quba qabna. Ammallee akka jabaattan jechumaaf warroonni dhageessaniitti jirtanittuu jirtan warroonni dhageessan illee asumaan haa dhageen jechuuf inshaallahu ta'ala nu boonsitan jennee abdii isinirraa qabna. Nu jabaadhaa nu jiraadhaa rabbi waliin isin haa deemu bakka deemtanitti abbaa biyyaa isin haa godhu mataa ol isin haa qabachiisu warra boonuu malee hin boonye warra guddachuu malee hin salphanne warra qaala'uu malee hin qaanoyne rabbi hunda keessanuu naaf haa taasisu. Naa jabaadhaa isiniin jecha hawaasni kiyya hawaasni baha Oromiyaadhaan Harargeen guutuun sagantaa sheekaa tanarratti hirmaattanii akka nuu bareechitan diin islaam akka nuu simattan akka nuu qeebaltan irra deddeebinee waamicha isiniif goona. Sheekonni keenya Harargee lixaa irraa dhimmi islaama godina Harargee lixaa akkasumas sheekonni keenya warri akka Sheek Zabuur akkasumatti illee sheeyni keenya Shee Ahmad Watar abbaadha. Shee Muusaa Suwaala Shee Usmaan Durrii Shee Abdulatiif Shee Liyyii Fallaanaa Shee Mamad Arroo illee sheekonni keenya gurguddaan Harargeen qabdu hundinuu sagantaa tana gubbatti ni argaman. Isaanilleen akkuma keenya hawwiidhaan jaalalaan akka nama ji'a ramadaanaa eeguutti harkarra addarra kaayyatanii akka kaleessa sahaabonni ergamaa rabbii fi ansaaronni eegaa turan sanitti dhufa sheekaa eegaa jiran waan ta'eef sagantaan sagantaa guddoodha sagantaa miidhagduudha sagantaa bareedduudha. Nurraa akka nafne isiniin jenna akka hawaasaatti hawaasni keenya qabaa duraanuu itti beeytan waliin beeyna wal beeyna sagantaa miidhagsuu keessatti sagantaalee akkanaa bareechuu keessatti sagantaalee akkanaa irratti hirmaattanii irra mul'attanii
uwwisa lafaa akka ajaa'ibaatti uwwiftanii kabajaaf jaalala diinii fi nama diiniif qabdan mul'ifachuu keessatti fakkaata akka isin hin qabne isin beeyna arrammoo daran akka mul'attanii fi akka diin keessan mul'iftan akka caalima nama diinillee mul'iftan ni jirreettanii guyyaa ittiif mul'iftanii fi hawaasaa fi biyyallee itti mul'iftan guyyaan kun guyyaa sanii jeetiin abdii guddoo qaba guyyaa kanaa miti guyyaa kanan geenye isin yaamne isin hin dhabne akka isin yaamne walitti isin harkachaa turre bakka itti isin yaannu walitti isin harkaa turre insha Allahu ta'ala arrallee bakka san birani dabartan malee irraa gadi dhaabbattan jee yaadu itti beeytan duraanuu harree oduma isin baan deemtu beekaa dhawanii jabaadhaa jechumaa fi yaadadhaa jechumaa fi itti jirtanii jabaadhaan isiniin jaa warri sagantaa tana miidhaysuuf gara Finfinneetii akkasuma gara Shaggarii carraaqaa jirtan dargaggoonni keenya daldaltoonni keenya guddaa galatooma akkasumatti ichi gadii warri sagantaa tana miidhaysuuf carraaqaa jirtan hojjettoonni mootummaa koreeleen majlisa Baharul Ulum akkasumatti jiraattonni magaalaa Laangee dargaggoonni keenya shamarran keenya haawwan keenya manguddoon keenya sheekonni keenya darasoonni keenya guddaa galatoomaa kumkuma galatoomaan isiniin jaa rabbiin isinirraa haa jaalatu hedduu bakka jirru isiniin boonaa jirra hedduu bakka jirru mataa ol qabannee isiniin raahaa godhaa jirra waa hedduu tanu yaachifu tasilaa rahaa nu dhorkitu waa hedduu tasilaa nu boochifu ta kofla nu dhorkitu sababa isin qabaachuutiin kofallee gammannee rahaa godhu jirra namni nama akka keeysanii kana eega rabbiitii qabu waan gaddu insha Allahu ta'ala hedduu nu boonsitanii hedduu nu gammachiiftanii fuulduratti illee haaluma kanaan nu jabaadhaa itti fufaa isiniin janna baarakallahu fiikum dargaggoota keenya dargaggoota magaalaa Laangee shufeerota keenya guddifnee galatoomaa isiniin janna ulamaota keenya bira deemtanii baadiyyaa magaalaa waamicha afeerraa simannaa sheeya keenyaa irratti nu taayisaa fi turtan bilbila yootti bilbiltanillee sheekonni keenya numa dhufanii kabaja laannaaf jettanii baadiyyaa magaalaa warri bira deemtanii ziyaartanii akka isaan bakka kanatti hirmaatanii sagantaa tana miidhaysan warri godhaa jirtan rabbiin shufeera diinii duniyaa isinaa godhu guddaa nu galatooma hedduu keeysan an suuraa teeysanillee qabu yeroo takka takka suuraa nama tokko tokko gaafaan maxxansu namoota san jaaladhee nama biraarra caalchifadhee yookaan namoota san fitti aansee nama biraaf irraachi fageessee osoo hin taane akkumaan isinii ta'uu fi akkaan itti isin galatoonfadhu dhabeetiin yeroo takka takka suuraan if biraa qabu harki gannataa oditee ol daddarba warri nan suuraa isaanii if biraa hin qabne kan ol hin baasin akkasin naa hubattanii isaan maxxanfadhee isin firraachi dhiibne isaan jabeessee isin hin laafifne tarii nama nan suuraa isaa hin qabne kan inni nama nan suuraa isaa maxxanse caalaa na bira jabaafaatu jira wallahi dhuguma rabbiitti qabsoon isin wajjiin gootan qabsoon isin diin kana lafa qabsiisuu keessan wajjiin qabsooytan qabsoo laaftuudha miti namni biraa akka biraa yaadee yookaan akka biraa laaluu danda'a akka nuti itti laalluu fi akka namni biraa itti laalu adda adda namni manzaraa gurraatti yoo kaayyate namni diimaalleen itti gurraachomaan baana namni gaafa manzaraa gurraatti kaayyatee waa laaluu eegalu wanni adiin hundi itti gurraachomti kanaaf manzaraa firraa baaftanii yoo laaltan dargaggoonni nuti galatoonfachaa jirru dargaggoota waa hedduu keessa wajjiin dabarre rakkoo meeqa keessa wajjiin kufnee ka'aadiin kana bakka tanatti gadhaabuudhaaf ibidda hojii habbuuqachaa turre sila akkaan itti galatoonfadhuun dhabe malee tanaame galanne isaanii rabbiin jazaa isaanii jannataan naaf haa deebisuu fi warriin suuraa isaanii biraan qabne adaraa kanarra laalle isiniin jechuu barbaadeeti isin hunda isiniin jaaladha isin hunda isiniin kabaja ija takkaan isin laala haylamaaram ija takkaa sanuu hangaan ija takkaan isin laalu takkaa biyya ija takkaan laaleen beeku hedduu takkaan ija takkaan isin laala hunda keeysaniin jaaladha hunda keeysaniifin kabajaa qaba akkasin naa beeka waa hedduu wajjiin daleyne fuulduratti illee waa hedduu wajjiin daleyna akka gabaabsitanii if jala laalle halaala laala ija teeysanichi fageeysaa daawwadhaa manzaraa gurraattiif irraa baasa harmi tokko tokkos akkasii waa laalaan isiniin jaa rabbii warra nagayaa fi fayyaan gammachuu walit dhufee waliin diin kana qubsiifatee fuulduratti itti fufsiifatu warra irraa baratee diin kana barsiisu sadarkaa san gubbaa gahu rabbi nu haa taa'isu itti aansee obboleeyyan kiyya warreen imoo gubbaa nu deeggaraa turtan galata keeysan silaa'uu haa galchinee fixuu hin dandeenyu galchinee fixuu miti himneetuu fixuu hin dandeenyu rabbi jazaa keeysan jannata haa godhu ammallee hadaraa warri waada nuu seentanii turtan waan waada nuu seentan san akka akkaawuntii majlisaa san gubban nuu darbitan kabajaa jaalalaan isin gaafanna koreen teenya halkanii guyyaa dalagaatti jiran sooshaal miidiyaa gubbayyoo gartan manni bakka kalee jiru arran jiru bakka arra jiru boruun jiru deemaa jiran baana dalagaan deemaa jirti guyyumaan miidhagaa jira guyyumaan bareedaa jira wanni akkasin mana sanari'u jiru maallaqa keeysanii hirmaannaa teeysanii arjooma keeysanii ammallee yoo rabbiin fedhe akka koreen teenya galgala kanatti himtutti humaa akkaawuntii irraa fixannee jirra janiin namoonni waan yattaniif biraa nuu qabdan wooma if biraa qabdan san
yoo isinii guutamullee baatte jala akka akkaawuntii isin irra nu darbitaniif kabajaa jaalallaan isin gaafanna jabaadhaa naa jabaadhaa caalmeetti wanti nasbeef afeerraa sheekha keenya simachuudhaaf warri magaalaa Finfinneetii fi Shaggar as bahanii nu eeguu akka qaban dhaamsa isaan biraan geechumaaf nasbee haasoo dheeraa ittumaan seene malee akkatti haasoo hin jenne gammachuun takka takka daangaa nama dabarsitti haasoollee nama dheereessiifti akkasin naa beekaa warri amma jirtan kun osuma hin baane bakka takka sheer naa godhaa nama 126 akkasni geessanimi isin hundinuu bakka takka sheer naa godhaa baarakallahu fiikum maallaqa isin hin gaafattu bilaashi gootan فليبلغ الشاهد والغائب نبينا كسجن صلوات ربي وسلامه عليه غافا جيدا منا ألا هل بلغت ينان إنون جيس جنين أبود أم سيسنينجي مو سنينجي نياغ ربي سنينجي مو سنينجي ندين كنا سنينجي مو سنينجي نون جيس جرتا غافا إسان جنين فليبلغ الشاهد والغائب خاص جرو خاص جر برانا نوغي جاء النبي صلوات ربي وسلامه عليه أنا سي ورس جرتنكو ورس جر برانا ناغي أشو برباديت الدال على الخير كفاعله جنبني خير نما قجل شوك ونما خير سندلقيت وبلين كي ينسوبا خيسنين خير تنريو هرماتن سمنا دين إسلام سمنا حديثا سمنا قرآن تنيو بريچن سوبا خيسنين سوابا نبدنين بان شيء ماما سمت شورا متي حديثا قرآن سمت شورا سمنان فولدرا خينجا جرتو أكسب بيني حاجبان نون سنينجا إرى ديبه درقاقون خينجا كمقالا شقر ورف انفنه booleedhaan akkana labbaatana jirtan hundi keeysanuu warri naannoo Finfinnee jirtan galatoo maa ulfaadha yoo rabbiin keenya fedhe wal harkaan teenya guyyaa sabti sa'a 3 irratti dirree xayyaaraatti haa taatuu isiniin jenna akkasumatti warri dirree dhaadhaa dhimmi islaamaa hooggansi guyyaa aladaa waggaa gabbuunu dirree dhawaa international airportitti wal harkaan teenya haa taatu isiniin jenna akkasumatti hawaasni keenya ka gubbaa gabbuutan oromiyaa irraa jechuudha magaalaan laangee qarsaan watar qullubbiin calanqo guyyaa kana sagantaa teenya miidheessuu qabdan tanuma keessa tokkummaan hawaasaallee wali hidhamti tanuma keessa hawaasni walitti dhiheenyaa fi walitti dhufeenyi isaallee jabaatee cima gaafa laangee waa qabdu magaalonni ollaa kana jiran guutuun ilaa maasiitiin hargeentu walitti dirmachuun gaafa gawwaa jiran gubbaan tun gad dirmachuun gaafa gubbaa waa jiran jalaa ol dirmachuun gaafa jiddugala jiran jalaa gubbaatti dirmachuun hariiroo hawaasaallee cimsiti waliin nama hiiti waliin nama firoomsiti akka namni kun saadoo namani qabna jee fuulduraaf wal barbaadu nama taasifti waan ta'eef walitti dirmannee waliin simannaa diin islaamaa haa bareechinuun dhaamsa keenya galatooma ulfaadhaa rabbi isin haa milkeessu yaada muraada isin haa guutu bootaa kabajaa tanallee isin hunda fidee rabbiin isin haa dhaabu osoo humna qabdanii osoo ijoollummaa qabdanii osoo nyaachuu dandeeysanii osoo yoo uffattan ittiin bareeddanii osoo akka gootan beeytanii rabbi addunyaa isinitti haa kannu addunyaa eega dulloomtanii nyaachuu dadhabdan eega jiruu jibbitanii gara irraa murattan isini kannuu miti osoo jiruu feetanii osoo durummaa feetanii osoo hiyyummaa jibbitanii isini kannee isin duroomse isin milkeeyse warra bakka khayrii hunda dhaabbatu warra harkaan islaamaa guutatu rabbiin isin haa godhu isiniin jechaa galatoomaa naa ulfaadhaa jaallan kiyya yoo jiraanne wal agarra insha allahu ta'aalaa wal harkaan teenya handura oromiyaadha wal garra finfinnee irratti akkasigaa guyyaan handura oromiyaa wal garra finfinnee irratti bilisummaadhaan jennu san arraan baana bilisummaa irratti milkii irratti jaalalaa fi kabajaa irratti wal harku nu haa taasisu isiniin jechaa warri shaggar warri finfinnee nu jabaadhaa baarakallahu fiikum gandini sichi irreechaa oofu isinis asiitan oofaan isiniin jaa namu rabbi laaffisee oofaa kullu muyassaru limaa khuliqa lahu jedhanii warri